Inshuraansiin fayyaa hawaasaa baasii xiqqaa waggaatti al tokko kaffaluun akka tasaa yoo dhukkubsatan tajaajila yaala fayyaa hanga barbaaddeem argachuuf kan fayyadudha. Akka gabaasa waajjira dhimmoota kominikeeshinii bulchiinsa magaalaa baatuutti jiraattonni magaalattii miseensa inshuraansii fayyaa hawaasaa ta'an tajaajila yaala fayyaa baasii xiqqaan argachuun fayyadamoo ta'anii jedhan. Kanaaf namni hunduu miseensa inshuraansii fayyaa hawaasaa ta'uun ofii fi maatii isaa fayyaduu qabus jedhan. Inshuraansiin kun hudda jammarree nu fayyadee jira. Nu fayyadee jira itti jiraataara. Amma haadhuma innaa mana hakimii yoo dhaan nu birri 3,400 baasii haaraan. Amma tabbirri 300 minaaminii baafne odoon gaafanne odoo waan tokko hin taane naxaa deemne hakimamaa jira hoggaatti. Waan tokko sumunii tokko hin baafnu waan hin taanu akkanaa itti fayyadamaa jira. Inshuraansii fayyaa kanarraa bu'aa baay'een argadhee jira. Maaliif maallaqni ani waggaatti kafalu maallaqa xiqqoodha. Kan ruubiillee hin taane faayidaan argadhu ammoo yoo xiqqaate. Faayidaa 6,700 kan ga'u argadhaa jechuudha. Sababa kanaaf inni kun sababa malee baasillee hin jedhamu. Maaliif gama kanaan keessattuu miseensummaa inshuraansii kun sirriitti cimee itti fufu qaba. Uummanni sirriitti hubannoo argatee as keessatti hirmaachuu fi galmaa'ee inshuraansii ofii kana kan faluuni nu hundarraayyuu dirqamatu eegamaa. Angama kootiin baay'ee gammachuu daaritti hin jirretu natti dhagame. Gammachuu garmalee. Baasii abbaa warraan koo dhukkubsatanii waggaa tokkoof baasii mootummaatiin gargaarameen abbaa warraa koo kiminaarra jira. Baasii adda addaarraa hafeen baasii mootummaa kanaan. Inshuraansii kanaan fayyadamaan jira hamma yoonaatti. Itti gaafatamtuun waajjira eegumsa fayyaa magaalaa baatuu siistar bariitee buudee erga inshuraansiin fayyaa hawaasaa eegalee as hawaasni gama yaala fayyaan tajaajila barbaadamu argachaa jiraachuu himan. Maatiin tokko yeroo yeroon inshuraansii isaa haaromfachuun tajaajila fayyaa kennamurraa fayyadamaa ta'uu akka qabanis dhaammatan. Faayidaan isaa tokkoffaa aadaa wal gargaarsaatii rakkataa gargaaruudhaan illee wal qabataa hojii tola ooltummaatiin illee wal qabataa hawaasa fayyadamaa taasisuudhaan illee wal qabataa. Jechaadha. Inshuraansiin fayyaa haalli itti fayyadama isaa buufataalee fayyaa irraa kaasee hanga hospitaalota olaanoo jiranitti sirra riifaraal liinkeejiitiin ol erginee kan fayyadamaa taasisaa turree fi namni tokko hanga qarshii 1,900 jechuudha fayyadamaa kan ture jechuudha sadarkaa hospitaalaatitti sadarkaa buufata fayyaa irraa kaasee riifariidhaan hanga hospitaala olaanootti hanga maallaqa 1,900 olittis namni fayyadamaa ta'ee baay'ee hawaasni itti gammadee fayyadamaa. Damaa ture kan jiru ta'uu isaati jechaadha. Ejensii tajaajila inshuraansii fayyaa hawaasaa Itoophiyaatti itti gaafatamaan damee Adaamaa obbo Idiriis Ahmed akka magaalaa baatuutti inshuraansii fayyaa hawaasaa bara 2011 kan eegale yoo ta'u waggaa muraasa keessatti miseensonni 5,000 horachuu danda'eera jedhan. Magaalaa baatuutti bara 2011 irraa kaasneeti inshuraansii labsannee tajaajila kennuu kan jalqabne hawaasichi magaalaa barana waggaa 4ffaatiif tajaajila kanatti itti deemaa kan jiru. Kana keessatti hawaasni hubannoo gahaa kan qabu ta'uusaa bara baraan laalaa kan turre bara jalqabaa 60% kan labsatan bara lammataa immoo 62% kan xumuran kan bara darbee yoo ilaallu immoo 71% kan xumuranii bara baraan ol guddachaa hawaasnis waan kana dhandhamachaa tajaajila kana ilaalaa deemaa kan jiru ta'uusaati. Rakkoo dhiyeessii qorichaa furuufis mootummaan xiyyeeffannaan hojjechaa jiraas jedhan.